شكرا، هديت قلبي شكرا، نورت دربي. Kemudian isin warra khayrii gine yaadanii nuu yaadan gine nama jaalatanii moosaniina sanumaami warri isin barsiisuudhaaf isin laaluu namoonnis wanni dhufanii khayrii namaa warra namaa yaadu san irra caalaa namaa san taanaa jechuudha. Isinillee wal dhuftanii irra caalaa namaa san ta'uudhaaf warra asirratti waan rabbi isin haa godhu. Sadarkaa keessan tana laafuun seenaa warri har'a mootaa khayrii kanatti argamuudhaaf walitti qabamtanii dhiiraan kana keessa hojjetan, wallaahi haadhaa fadlullah nuutii man yashaa. Tuni kanuma rabbiiti, abbaa fedheef kanna. Bootaan masjiidaa ta'etti isin har'a deemaa dhuftan tun. Wanni ati dhufteefis waan gaariidha. Bakki ati dhuftellee waan bakka gaariidha. Ammallee قال عمر بن الخطاب رضي الله عنه وارضاه، ايضا عمر ما قال: لولا ان اسير في سبيل الله واتوا جبهتي لله واجالس مع قوم ينتقون الحديث كما ينتقون الثمار، لا ابالي ان اكون مثمرا. Odoo addunyaa kanarraa waa sadi jiraachuu baatanii an duullee irra jennee jira. Hubadhaamee. Tokkoffaa, karaa rabbii keessa deemuu silaa jiraachuu baate. Jihaadaafis haa ta'u, gara barnoota ilmii qara'uudhaaf haa ta'u, deemuutu silaa jiraachuu baatte karaa rabbii keessa. Namni hin qabne bakka fedhe yoo dhaqe naguma dhaqe malee waan qaqqareen galu jallaa. Meeshaa amma asuma taa'ee namni waa shanan san hin qabne waan takka osoo hin dhabiin akkasuma qabbaa fudhatan waan akka rabbi biraa qabu haa jaa. Aamiin. Warri itti duubaa san dhaggeeffadha. Waa shanan kana yoo si hime bakka feete yoo dhayite ati haafija taatee dhuma galta. Meeshaaleen wayii naffadan waa shanii jaa. Tokkoffaa, asubtu gidee namni tokko dubbatu cal jechuu jalaati. Cal jechuu. Lammaffaan, alistimaa'u dhaggeeffachuu dhajaan waan namichi himu sana. Sadaffaan, qoma qabachuudhaa jedha. Sadaffaan. Afraffaan, itti dalaguudhaa. Shanaffaan, nama geessuudhaa daawaan godhu. Waa shanan kana yoo qabaatte bakka feetee dhayte akkasumatti namuma waraabbate naan ati murre jechuudha. Warra shanan qabu rabbi sinaa godhume. Tokkoffaan maali? Callisuu. Lammaffaanoo? Dhaggeeffachuu. Sadaffaanoo? Qoma qabachuu. Afraffaanoo? Shanaffaanoo? Kana shanan warra qabu rabbi sinaa godhume. Amma rabbiin warra akka keessan kana bakka takka waliin qabame irraa gidee dubbatu. Lamma godhedha. Tokko, alladhiina utul ilma jedhe. Warra beekumsa kenname. Asuma keessa taa'ee qaba. Waan namni kuusan meeshaa shanan san qaba. Waraabbatee gabbee kana kan beekumsa kenname. Tokko immoo warra beekaa utul ilma maadaa qaala aanifaa. Sa gurbaan reefu haasa'u san maal jedhee geejjibee asii gabbee warra dhugaan dhageeffatan gaafataa jiru. Amma namni qabeenya kana bakka kana dhufuuf bakka ilmiidhaa dhaqu hundinuu akka nama midhaan yookaan waan fudhatan takka fudhachuudhaaf bakka takka dhaquuti mee dhaggeeffata. Namni waa fudhachuudhaaf dhufu kun hundinuu kadhaan madaabaraa fudhateetu bakka dhufe. Hangi tokko immoo madaabaraa kan makintaalaa haaree kana fudhatee dhufe. Kaan ammoo madaabaraa afaanii waliin banaa kan jalaan bareedaa eeggatu. San fidatee dhufe. Namichi kan dhufu bakkuma takkatti isaan lachuu itti qusanne walumaan amma maal eegga jedhu. Gizee dhiirtitti gad dhiittee lafaan akka dhooytee afaan hojjette kun akkuma lafaan godhe shaan jalumaan kan duraa bu'ee jira. Aboo harka kee Rabbi sirraa haa qabu amiin jedha. Gurbaan san maal haasa'e jechaa jira. Amma namni bootaa ilmiidhaa deemu kun akka jiruun bar namni kun darasaa amma ganama majlisa yoo dhayte akka biyyeetti dhaqan. Maaliif hundi aalima hin ta'inii yoo siin jaan meeshaa shanan san dhabde laal. Shanan san dhabde. Isin kun har'a haafiza meeqa isin keessaa jechuudha. Seenaa bira dabree yoon ilaalle, dhiiraa fi dhalaan isaaniitiis mudhii hidhatanii diiniif qabsaawaa turan. Arra maaymaaysa keessa maal jechuun jira? Yoo dhumtee dhumtee sararuun gaalaa harree dhaqatu. Akkuma jaan sahaabaa nabii irraa hafnee dirree tanarra nuti dhaallee jirra arraan. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Gamanaas garagalaa fuula gara biyyee nama dabbartuuf gaafa qara'u sheekan dugda gale. Akka san isin duraan taane fuula gamana garagalaadhaan isin jiru. Ee ummata Islaam, yaa ummata keenya kabajamoo fi jaalatamoo, yaa hawaasa keenya. Irra caalaan namaa nama. Namni Dawaan ilma namaa nama hubadhaa. Dawaan ilma namaa nama. Irra caalaan namaa namaaf kanuma bu'aa buusuuf jallata. Kanuma bu'aa isaa buusu. Ammaa diin islaamaa kanuma nuti keessa amma kana Rabbiin alhamdulillah nu babal'ise kun gaafa duraa yoo laalte yeroo sahaabaa nabii san keessa takka fakkeenyaa yoo siin himmaa odoo nabiyyiin keenya sallallahu alaihi wasallam hijiraa hin bahin dura gara biyya Makkaatii Makkarraa gara Madiinaatitti sahaabaan isaatii fi islaamoyteessuudhaaf sibiila aayiranii guddaa kana dongoraa jechuudha aayiraniidhaan ibidda keessee mata qabdee jira kan ilaalu. Akkasuma wajjin deddeebi'ee mana Sa'iid ilma Zeeydiitiin deddeebi'eetuma Faatimaa bintu Khaxxaab faa dhoysa Quraana qaraa isaa turee jira. Ka nama Quraana nama qaraa'isuu miti ka Islaamayuu biiti wareegu jirtu laal. Allahu Akbar. Arra mee amma yoo Ismaa'il kanarraa asii gatteessee karaa kana gubbayyuu karaa hojjetamee kaya asii sittoo ni jira. Aboo ni jira? Hin jiru. Quraana kana barachuun qaala Umar ibn Khattaab radiyallahu anhu wa ardaa mee ta'u mataa ittiin sii deebi'a. Innamaa yanqudu al-islaama urwatan man nasha'a fiihaa walam ya'rif al-jaahiliyya. Namni islaam itti siqee jaahiliyyummaan waan taate Qur'aana irraa kan bare akkuma dhalate guddatee asuma keessa fuudhee ka jiraatu. Kanaa kan namni islaaminaa buloona tokko tokkoon hiikee facaase. Facaase Rabbiin isa gaafachuuf ta'a ammas. Warra islaaminaa diige Rabbiin waliin aamiin jedha. Aamiin. Qur'aana kana Rabbiin maal je'ee jaa? Hudan je'ee jaa. Wa nuurun je'ee jaa qiraana. Qur'aana ifaa je'ee jaa. Qajeelchaa je'ee jaa. Ummata Islaam. Namni Qur'aana harkaa qabu Rabbiin gizee fakkeenyaan dubbatu. Afaman ahyaynaahu waja'alnaa lahu nuuran yamshii bihi fi dhulumaat. Kennuu jedhe. Rooba Qur'aanaa kana itti roobsifnee, jiraachifneefi ifaa guddaa ibsatee nama keessaan deemu gooneef akka nama dukkana keessa jiruu sanuma zalaalam keessaa irree qomuttee jenne ta'ee jedhaan. Wal qixaa bara namni kun. Aboo wal qixaa kan ta'e. Qixaa miti. Namni ifaa qabuu fi dukkana keessa ka ifaa hin qabne wal qixaa? Wal qixaa miti laata. Namni Qur'aana Rabbii kana barate dhiiraas haa ta'u dhalaas akka namicha ifaa qabuuti. Kaan ammoo akka nama ifaa hin qabneeti. Sanuu laysa bikaarijin minhaa jedhe. Ka keessaa bahuufillee karoora hin qabne. Amma kaniin baradhaalleen sammuu keessa isa hin dhufne jechuudha. Ka dukkana keessaa niin bahaa gaaf tokko inshaa Allah niin baha jechuullee ka sammuutti hin dhufne laata. Isinirraa nama Qur'aana Rabbii akkana wali qabamee baratu jirurraa namni tujjaaraan isin jiru. Namni isarra beekaatis hin jiru. Kannaa Rabbii isiniif kanne malee. Tun abbuma fedheef Rabbii kanne. Mee kanarratti alhamdulillah rabbil alamin jedha. Alhamdulillahi Rabbil Aalamiin. Ammallee Rabbii keenya subhaanahu wa ta'aala quraana isaa keessa dubbateeti. Yarfa'i Allahu alladhiina aamanuu minkum walladhiina uutul ilma darajaat. Isin kanarraa namuma waan jaamu hundarraa warra amane kanaan ol fuudhaa jedhe. Warri amane immoo mataa iimaanaatiin ol fuudhamee jira. Garuu addatti warruma amane keessaa'u walladhiina uutul ilma, warra ilmii kana baratanii ol fuudhaa, darajaatiin sanuu sadarkaa baay'eedhaan ol fuudha jechuudha. Namni namaaf yaade, ka yaadamuu saniif naaf yaadee yoo beeke, hojii hojjechuudhaa fi kheyrii dalaguun naman dhibdu. Amma nuti ganda olii sanii fi ganda gadii kanaas ijuma bitaa ija mirgaa tana beeyna. Hame nama jedha. Takkumaami? Ija bitaa ija mirgaa xiqqii isin beeyna laata. Warra akkasii waliis beeku Rabbi isin haa godhu ba'a. Arraa tana duba jaahiliyyummaa keessaa baanee afaan nama jaahilaa ni ajaawa. Afaan nama jaahilaa ni hadhaawa. Hujiin nama jaahilaa ni ajooytiisii ni fokkattiisi. Namni Rabbii isaan beeyne, ka haqa aalii isaan beeyne, haqa ollaa isaan beeyne, wanni addunyaarra jiru asuma hin jiru laata. Maaliif? Rabbii keenya subhaana waan akkasii Rabbi sirraa haa qabu. Addunyaan bu'uurri siidaa beekumsa. Rabbiin arshii fi kursii hunda dura waan inni uume hin dagatina. Awwalu maa khalaqa Allah al-qalam. Durri waan Rabbiin uume qalam. Dachii fi samii kana odoo hin uumin dura qalama uumeet daftara tokko lawal mahfuuz hajaan uumee amata 50,000 dura osoo dachii samii kana ama 50,000 teessee uumamu ta'e. Keessan barreessee fixee waan ganaa ta'uu taa'ullee ilaa hanga qiyaamaa keessan barreesse. Wanni Rabbiin dura qalamaa daftara uumeef maali? Baradhaa jechuudha. Ammallee Bukhaariin baabatti kaayeeti baabul ilmi qabla al-qawli wal amal, haasawuun duratti dalagaa. Aboo dura Rabbuma kee kanaa'u akka haqaan gabbaramaan hin jirre san baradhu jeetii bira qabi. Dhageettii qofa himaan oolinii. Atii si dhaggeeffachuu qabanii gaaf tokko laala. Yeroo hunda dhaggeeffachaa ooluu miti. Anis gaaf tokko bakka san dhageettiin himaan si ga'ee jiraachuu qabdi laala. Niin baradhaa. Barattee Rabbii kee baradhu, eegas booda araaramallee Rabbii kee kadhadhu. Akkumatti kadhatan sanuuf siif beeka hogguu san laala. Yookaan hin beekne. Quraanni bar namni inni dhufeef yeroo dura dhufu nama gurguddaadhaa dhufeeti. Gurguddaa kana dhabee ijoollee xixiqqoo tana obsaan guddifachuu deebi'ee bar ha ijoolleen kabajaa isaan beeyne lafa darbaa sagaraa hunda keessa kaayaa ciraa obseeti ijoollee guddifatee udaan irraa haqee ijoollee nama godha quraanni. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ka inni dhufeef Ha inni dhufee. Aboo dura Rabbuma kee kanaa'u akka haqaan gabbaramaan hin jirre san baradhu jeetii bira qabi. Dhageettii qofa himaan oolinii. Atii si dhaggeeffachuu qabanii gaaf tokko laala. Yeroo hunda dhaggeeffachaa ooluu miti. Anis gaaf tokko bakka san dhageettiin himaan si ga'ee jiraachuu qabdi laala. Niin baradhaa. Barattee Rabbii kee baradhu, eegas booda araaramallee Rabbii kee kadhadhu. Akkumatti kadhatan sanuuf siif beeka hogguu san laala. Yookaan hin beekne. Quraanni bar namni inni dhufeef yeroo dura dhufu nama gurguddaadhaa dhufeeti. Gurguddaa kana dhabee ijoollee xixiqqoo tana obsaan guddifachuu deebi'ee bar ha ijoolleen kabajaa isaan beeyne lafa darbaa sagaraa hunda keessa kaayaa ciraa obseeti ijoollee guddifatee udaan irraa haqee ijoollee nama godha quraanni. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ka inni dhufeef ha inni dhufeef. Ammallee hubadhaa, Qur'aanni laafaadha. Qur'aana keenya laafaa ta'e Qur'aanumaanii Rabbiin nu hime. Walaqad yassarna al-Qur'aana lizzikri fahal min muddakir. Qur'aana waraqaa irraa qara'uu miti, hifzii qoma qabachuun fi laaffisee mee warri qara'u eessa jiraa jedha. Warra qara'u bira hin jirre. Warra qara'u bira hin jirre. Warra qara'u sana biraa godhu. Ummata keenya. Gideen ibibiin akkana laalu ijji dheebuu namaan qabdu. Gideen akkana laalu ruumii banaa ta'e sun arga. Bakki tun ammoo irra guddaan kaayyoo teenyaa. Ruumiin tun guutamtee masgiidni kun xiiqqee namni ala ba'u lalaan. Akkasuma akkasii miti. Ammallee wanni isin beekuu qabdan diin Islaamaa akka isinii jaanii damooza fidaa jaanii kun walaa asumaan jira yoo jaallatti himadhaa. Dhaabbata hawaasa tajaajiluuf dhaabbateen nuti ilmaan sheekha keenyaati. Wanni sheekni keenya nu barsiiseef hawaasaaf hojjedha, hawaasa tajaajila jedha. Ammallee Oromoon akka jettutti ummata Islaam quba qubatti aanutti hidhanii jedha. Quba qubatti aanutti hidhanii. Nutillee dirqamnee yeroo qabnu kana wareegnee isin kana dura taa'uuf wal nu dirqee dirqama lamaan dura jira. Tokkoffaa dirqama Islaaminnaadhaati. Islaaminnaadhaati. Lammaffaa dirqama lammummaati. Akkammoo keenyatti sadaffaa lalumaa ni qabdan. Dirqama gandummaa fi biyyummaa lalumaa ni qabdan godhaa. Allahu Akbar. Abbaa manaa bobbaaftanii, ilmaanis bobbaaftanii, kuunillee olii bobbaaftanii, ilmoollee kareerra kaayyattanii akkasii wajjin barachaa jirtan. Mee Rabbi aalima isin haa godhu. Aalima Rabbi isin haa godhu. Mucaa obsaa kan isin barsiisu jirullee barsiisaa keenya keessaa isa tokko hubadhaa. Kabajuu qabdan, jaalachuu qabdan, kutamuu ni qabdan, qaama keenya jabeessuu qabdan, irraa barachuu qabdan. Maaliif? Nama kheyrii namaaf dhiyaatu argachuun ni jabaata. Hoggaa argatan ammoo jabeeffachuun keenya taate jechuudha. Warra kan jabeeffatan Rabbi isin haa godhu baay'ee. Duuba sana dhageessanii? Ni dhageessanii? Ni dhageema? Nagumaan haasa'u jira moo ni dhageessan? Gama naanoo? Achiinoo? Achiin hin dhageenye laa? Haaya, mee dhagee Rabbi isin haa godhu. Afraffaan itti dalaguudha.